yaammata magaalaa malee. Dargaggoon qeerroon qarreen abbootiin amantaa jaarsoliin hundi keessanuu galatoomaa jaalala isin naa qabdan wallaahi waan addaati. Jaaladheetii miti kanan isin keessaa deemaa jiru sababiidhuma jibbaadhuma jara kanaa jibbaa nama dhuunfaatiif maalat jarri kun akka dhaban malee ajjeesuudhumaaf wanti jarri hin godhin hin jiru wallaahi. Haati qomma keessatti jirtu toriitanii haati koo akkasii abbaan koo akkasii sababii nama dhuunfaatiif akkan jiraadhu hidhaa fedhaadheennaan immoo miti haadhatti mokonaa duraa miidhamtii yookiin sodaa namaa boo'an jiru. Anna mamaatiin meeqa bulfataaru waan haa ta'e hin jenneeni lafa naa kenni hin jenneeni waa wayii mana naa kenni hin jenneeni calam jedhee hin jiraadha nan dhiisennaa sababii haadha babbuttii kootiiti sababii ilmoo kootiitiif akka kanatti taphatte jara godinaatiin hunda jaraatiin hunda irraa dhowwaa dheeraan Hadaraa dhaqee hunda jira isa kaan biiroo dhabe isa kaan meeseejii barreessee fi isa kaan immoo itti dawwalee itti maddee bakkaala nama ofumaa balsoodhaadha jedhu kun sobanii waan ani goone ani rabbiin jechuudha dukkanatti hanaan ibse an kan filadhe abiyyi yookiin qaama biraa filadhee naanii miti. Achi deemanii jara kaaniin immoo lakkiin qaama biraa filate waan jiwaar footoo googadhiisee jennaan anasii qaama biraan filadhe mootummaa kana nan jaalladha paartii kana nan jaalladha garuu sababii qindeessituu aanaa ganaatiif niyyi akka gala akkasii immoo bulfadhu dhabu. Malam balleessa jira kana gaafii bishaanii dhugitti kana gaafa naannatti kanaan saqaayaa haati koo gaggabdee jira haati boodaan kootii gaggabdee jira ishii maal godhu yaa biyya waa jedhu poolisii aanaa manjoo abbaa langaa aanaa manjoo qindeessituu shanan qindeessi jarri kun taa'icha mana dhowwaniiru waanan godhu dhabee kun yeroo nan moonan deema jedhu jarri qe'een fayyaan taaziyaa ana malee jiraachuu hin danda'an sababii jira waa meeqa ofsee taa'araan eessa bakka barbaade dhaqee jiraachuu hin danda'an jira kanas immoo namni na beeku na beeka sodaa nama ammattii kana qabaadheen naanii miti sababii maatii kootiin akka kana arra nama ilmaan kodhaafte